Afaan Oromootiin ziiroo jettaniini du'aa godhaa hin jaa. Kun akkuma agartanitti du'aa godhaan hin jaa xiqqaa fi guddaallee. Kun daawwattoota fi akka itti agartanitti qaddiyaan harka jirti. Saniifuu mana isin jaa du'aa godhaa malee. Saniifuu isin hundinuu Oromoo ta'e hojii dhaabbadhaa like fi share subscribe godhuu raanfatina. Qabaabaa kiyya irra dhufee Rabbi haa jettanii akka du'aa nu hubatan. Du'aa nu godhaa isin jaa. Baabaan ni fayyaa. Waan takka yaadin baabaan ni fayyaa. Xiqquma na dhukkubu jira beekta. Ni fayyaa. Alhamdulillah. Rabbi illee nama caafiya. Du'aa baabaa kiyya godhaa isin jaa. Du'aa daawwattoonni keenya nu godhu. Egaa daawwattoota kana keessa egaa nama tokko lama sadii takka hoo rabbiin gartee irraa taqabbalu jira du'aa tana. Dhufeetii asumaanuu gaa du'aa akka nu hubatan isin afeerraa inshaallah du'aa nu godha. Walumaan kan akka turru ta'a inshaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota Balloo Show. Kun amma akka agartanitti mishiishatti isin warree as deebinee baabaa kiyyaas ilaa takka gaafachuu fi faayidaa hin fayyine. Egaa. Gaafii deebii dhaqa. San gaafachuu dhufnee saniifuu obboleettiin tiyyaa isin dubbattu nuhaanaa turaan isin jaa. Saniifuu babaan kee mustashfaa jira. Mustashfaa gisee ilaan gabanaa finne ammaan tana dhufnee qoonqoo nyaannee teenyee kaameraa isinii marra jennee isin dhufnee saniifuu ilaan gaa akhiratti nu hordofa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya har'a akkuma gartanitti Yaasmiinii fi Hanaan ijoolleen tiyya xiqqoo waan hin xalasa dhabdeef akkasumas nageessanii achi haakma dhiyeenee egaa alhamdulillahi egaa fayyaa hin dhabiin hin taatu egaa fayyaas yoo dhufes rabbumaan nama hafiyaa alhamdulillahi dhiyeen egaa faranjiin farajata akkuma jedhanitti egaa muqaddiyaa fi kanumti akkasitti nu godhanii alhamdulillahi kunoo amma wayyoo inni egaa mana gallee jirra alhamdulillahi akka duraaniitti miti wayyoo inni jirra alhamdulillahi rabbil aalamiin akka gartee du'aayii nu gootaniin barbaada du'aayii nu godha du'aayiin teessan nu bira jiraachuun bareedaadha yaasmiinumaa fi hanaan jecha du'aayii nu godhaan ja'a mee hanaan baabaan kee kam jira meeti Akka jettanitti akka duraanitti fi akka ammaa tokko akka duraan na dhukkubisan yommuu wal fakkaatu akka tokkotti. amma ni kun xiqqeetti fadhee alhamdulillah rabbil aalamiin Manta beektaa manta ni osoo hin dandeessu. ee amma kun hooyyaa ka akka duraanitti ka duraan irra deema akkana dhukkuba qarijee qaama hunda keessa shukkubta kun alhamdulillah rabbil aalamiin ijoollee qabaachuun gaa bareedaadha maashaallah keessaa'u dubra qabaachuun dubra akka yaasminii fi akka anaan kana qabaachuun maashaallah asmaanuu isaan kanaas naayib isaan isiniin jaa mee aanaan daawwattoota keenya kaa gabadhu mee wanta Akka agartanitti yaa daawwattoota kiyya nu cinaa dhaabbadhaa isin jaa du'aa nu godhaa isin jaa saniifuu subscribe like share godhuu hin irraanfatinaa isin jaa like fi waan hundaa nu cinaa dhaabbadhaa yaa Oromoo tannaa isin Oromoo yoo Oromoo taatan nu cinaa dhaabbadhaa isin jaa yaa bilaan kan yaa Oromoo. Oromoon teenya bal'oo kutaa kodhaa tokko namni akka Oromootti hedduun jiru. Alhamdulillahi nu bira haa dhaabbatanii. Ati Oromiyaa amma ni beektaa Oromiyaa keessa bara Oromiyaan kutaan 11 ta'u Oromooti bar. Kutaan tokko irratti qabu. Ee haa Oromooti bar Oromiyaan bal'oo bar biyya teenya keessatti. Ati wayi dheeyxee beektu kaa biyya teenya san. Takka lagan beeku inshaa Oromiyaa ta'uu ni beektaa. Ani hin beeku. Ati immoo maal silaa? Ani yaani suuruma irratti na gale bas. Ati amma Oromoodha mire. Haa. Eegaa Oromoo Oromiyaa. Oromooti. Ee Oromoo Oromoo. والله انك بتغلطي. Ayyee ayyee mee mee asumatti mee maal jettan daawwattoota keenya. بابا خير كوبا فيجرا ممكن براندر تقول سنة تدركب سنة دم مش ليش ما قد فجرا ما أنا في خلاص نتيجة بابا خير نتبع فيساو فيسنا سنفو كلام. Huccuu naa bitaa tasaaniitu keessa dhukkubsu kaatti ni rifadhe guyyaa sana. Huccuu naa bitaa daaba naa bitaa tasaaniitu na dhukkubsu wallahi ni rifadhe bitaa guyyaa sana. Saniifuu qaamee isaanii isinumaaf hin bitaa inshaallahi. Isinii bituu hundi du'anii guyyaa sana akka malee na rifachiiftaniitiin rifadhee jechuun garaa dhukkube laal qabbanaa laftiniis. Alhamdulillah amma dhukkubtiin gurraachamee jira. Duruu wayyaa amma alhamdulillah akka Malee du'aaniitiin. jira duraan. Abbaa fakkaatti naan jettanii miti irra diimadhee. Ara diimatte baaba keetira diimatte. Mee baabaan keetti mamni gurraachame. Ni gurraachan ta'e jira. Ijoollee abbaa fakkaattuu jedhanii bara. Maal Lakki jedhanii beektaa daawwattoonni keenya maal jedhu? Ta'e guddoo abbaa fakkaatti. Daawwattoonni keenya maal jedhanii beektaa? Yaasmiin fi Hanaan biyya gartee Arabaa biyya namaa keessa dhalatanii akkasitti afaan Oromoo sirri beekanii afaan Oromoo kana alada laal Jimmata. jimmata sabti Alada. alada wal faanaan nu gallakkisaadha. Eessarraa akkas jennee beektaa? Ameerikaa irraa. Ameerikaa irraa yan. Ijoolleen teenya guyyaa jechuun jimmata sabti alada waan boqonnaa qabnuuf afaan Oromoo kana Boqonnaa sirriitti yaada. ijoolleen teenya isaa jaan qabnuuf ijoolleen teenya jechuun waan irraa barattuuf fiidoo guyyaa sadeen kana fardee isaadha nu gallakkisaa jedhanii mee itti haasawaa meeqa isin nu gallakkifne yaani. Yaa daawwattoota kiyyaa isiniif gallakkisnaa. Egaa jimataa fi sabtii fi alada isiniif gabbuusnaa akkuma jettanitti. Akkuma keenyatti gisee kanatti afaan Oromoo galakkisne akkuma keenyatti inshallah isinillee qariibatti ni baratanii waan biyya nama keessa jirtaniif wanni lugaa Afaan Oromoo wallaaluun afaan biyyuma sanii qofti beekanii tun rakkoo abdii ni baratan namni hundi afaan ni baratan nuti illee namaan argise Ameerikaa deeman mumkin mumkin afaan Oromoo ni raafe nama nuti yaaman keessa irraa waan afaan Arabiitii fi afaan Oromoo beeknuuf isinillee numa baratan Ingilizii fi Oromoo illee. Yaadina afaan kee immoo dursitee afaan Oromoo dura barachuuf bareeda. Maaliif afaan biyya keessattuu Leesha Oromiyaa. afaan biyya keessattuu ni baratta dursitee afaan lammii teetii afaan kee dura dursitee barachuu irra wayya. Daawwattootaaf dhaan maaliif ijoollee ijoollee gartee isin gaafatu daawwattoota hordoftoota keenya egaa namni dursee afaan biyya keessa jiru ni barata garuu tokkoffaan afaan Oromoo afaan abbaan keetti dhalate afaan atitti dhalate afaan haatitti teetti dhalate dirqama barachuun dirqama waan Oromoo taate. Saniifuu Kana Waan ibsuuf kana dura baradhu. maqaa ijoollee keessan nu himaa. Wal barreessuu kiyya. Barsiisuuf. Barsiisuuf ka'ee amma asumarrattu tokkoffaa jiituuf afaan Oromoo barachuun dirqama. Tokkoffaa irratti afaan Oromoo Barachuun? barachuun Dirqama. dirqama. Babal'isiimiif ka'a. Lammaffaan biyya namaa keessa jirtuuf. Kanaafuu afaan ummaa teetii afaan abbaa keetii barachuun dirqama. Afaan biyya teetii afaan Oromiyaa teetii barachuun dirqama. Warreen hundinuu laalu hundinuu afaan barachuun dirqama haa Oromoo. Waan Oromoo taataniif jika. Waan Oromoo taataniif afaan Oromoo dirqama barattan. Leesh kun waajiba. Al muslimiin. Sitti Itti aansime. Mee anaa itti aansite maal jetta? Mee anaa haa ta'u maal dhamtaaf daawwattoota keenyaaf? Akkuma baratiin isin jettetti afaan Oromoo barachuu isinin ja'a. Saniifuu yaa ilmaan biyya alaa baradhaa nu jalaa isinin ja'a. Namni barachuu hin dandeenye illee haawalaa mujarrabaat aksar wa aksar kasi baratanii isinin ja'a. Saniifuu Aktar wa aktariin akka maal? Dila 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 Dhaabaa aktar wa aktariin san maal? Tartiibaan dila dila tartiibaan afaan Oromoo bara afaan Oromoo tartiibaan afaan Oromoo baradhaadha. Anuu bar waan hin beekneef keessatti afaan biyya alaa keessatti rakkoon qabu. Egaa daawwattoota keenya kun ijoolleen inshaallah akkanatti isinii dhaamu jirti. Maashaallah maashaallah isinis jechaatuma tartiibaanis gaa afaan Oromoo barachaa deemanii mee Hanaan ati ammas laa Hanaan eenyuti? Anaan bal'oo shawwii. Hanaan bal'oo shawu. Sa'a laala. Abbaan kiyya eessara? Biyya. Oromiyaa. Baabaan kiyya. Oromiyaa. Baabaan kiyya eessara mee? Asi dhagaa. Ani dura taagaa. Kana. Egaa. Baabaan kiyya hoo? Biyya jira gaa. Abbaa guddaan kiyya. Biyya jira. Maal si ta'u abbaa guddaan kiyya? Jad. Jaddi kiyya haa. Akka afaan Arabaatti kun jaddiin. Akka Afaan afaan Oromoo. Oromootiin. Abbaa guddaa. Abbaa guddaa. Haati xiyyaa maal si taate afaan Oromootti? Ayya guddoo. Ayya guddoo. Ayyooti yaan jaalladhu yaa. Ayya guddoo gaa. Haadha tasa dhaltee qabdaa mire? Ayya guddoo si taati gaa. Haati ummaa ta'e ta'u maal si taate? Ayyoo guddoo. Ayya guddoo. Obboleessi ummaa ta'e maal si ta'a? Eessuma. Eessuma si ta'a. Obboleessi baabaa keetii maal si ta'a? Adeera. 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 Maashaallah. Akkanatti gaa daawwattoota keenya jechuun ijoolleen gaa ta dhageessus tan dhageenyalleen warreen gartee biyya keessaa fi biyya alaa jirtanilleen dirqama akkanuma jalaa barachuun bareeda. Isaan kunis waan biyya namaa biyya arabaa keessatti dhalataniif egaa obboleessummaa teetii maal si ta'a oggoo innee gaafannu eessuma jettee obboleessa abbaa kee ta'u maal si ta'a oggoo inneen adeera jettee adeera jechuudha. Akkasi baradha. Akkasitti barachuun dirqama jeetii yaada jalaa hoo baradhaan isin ja'a. Mee wanta akkasii godha ogaa? Obboleettii jamaa si taati. Adaadaa. Adada. Obboleettii aadaa si taati. Ayiwaa. Mee yaasmee ta'u? Adaadaa. Adaadaa. Mee aanan obboleettiin ummaa teetii maal si taati? Abo. Haboo si taati. Yaasmee ta'u? Abo. Haboo si taateetis. Dhaha Sirriidha. obboleeyyaanii miti. Obbolee obboleettiin ummaa teetii ka'e. Dhaha. Obboleessi ummaa teetii eessuma si ta'a? Eessuma ta'a. Ayiwaa. Waan irra deemtan beektaa? Mee adeeran obboleeyyan abbaa keetiitii fi obboleeyyan ummaa teetii obboleettii ummaa teetii waan taatuuf irra deebiifime. Dubbadhu haa. Mee asuma gaafadhu. Dubbadhu eessummaan eessummaan. Jaabiga jaabigaati. Obboleettiin baabaa kiyyaa adaada. Obboleettiin ummaa tiyyaa habo. Obboleessi baabaa kiyyaa Adeera. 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 Obboleessi baabaa kiyyaa adeera. Obboleessi ummaa tiyyaa eessuma. Eessuma. Obboleettiin ummaa teetii ta'u? Habo. Haboo. Anaan illee akkasumatti mee. Asumaan irraa mee daawwattoota hordoftoota keenya ijoolleen gaa akkanatti gaa waa hundaas qaraasifnee kunoo itti simaa barsiisu jira isinillee gaa akkasumatti ni gala baradhaa hinnaa mee. Saniifuu maal isin jenna? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.